Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibina Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa man wala. Allahumma ij'al amalana kullahu salihan waj'alhu liwajhika khalisan wa la taj'al fihi li ahadin ghayrika shay'an amma ba'd. Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi qaalii, assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Viidiyoo gabaabaa kana keessatti seenaa ajaa'ibaa takka laala. Seenaa tana Imaamu Haakimii odeessa, Sheekhul Islaam Naasruddiin Al-Albaanilleen seenaa tana sahiha godhee ture. Gurbaan warra baadiyyaa tokko ammaan dura Ergamaa Rabbiitiif godhii takka godhee ture. Ergamaan Rabbii amala isaatirraa nama godhii takka isaaf godhe galata galchaaf. Kanaaf gurbaa warra baadiyyaa kanaaf galata galchuu barbaadee maal barbaadda jedhee gaafate. Gurbaan itti yaadee itti yaadee itti yaadee yoo maal jedhe bareedaadha. Yaa Ergamaa Rabbii, jannata keessatti ollaa kan kee haa ta'u jedhe. Laa, kana hin jenne. Yaa Ergamaa Rabbii, ibidda jahannam irraa nagaya haa bahu jee? Kanallee hin jenne. Yaa Ergamaa Rabbii, sadarkaan tiyya addunyaa fi aakhiratti ol haa fudhamtu jee? Wallaahi kanallee hin jenne. Gaafii ajaa'ibaa ta ammaan tana si kofalchiistu Ergamaa Rabbii gaafate. Kana jeen, Yaa Ergamaa Rabbii, gaala dhaltuu takkaan barbaada. Gaalli dhaltuun tun tanii yeroon aannan barbaade ilmadhu, tanii yeroon fedhe yaabbadhee deemu. Gaafii ajaa'ibaati. Kana Ergamaan Rabbii, Subhaanallah! Hay! Dullattii akka warra Banii Israa'iilillee tahuu dadhabdanii? Maali gaafii xiqqoo akkanaa gaafachuun? Jeen Ergamaan Rabbii. Hay yaa Ergamaa Rabbii, dullattii Banii Israa'iil tam jechaa jirta, tam baanta jedhanii yeroo gaafatan, qissaan gabaabdumatti Nabi Yuusuf sallallaahu aleyhi wa sallam yeroo du'uuf deemu wasiyyaa takka dhaammatee du'e. Hoggaanifiin an du'e reefka kiyya fuudhaatii Beeytal Maqdis geessaa na awwaalaa je'ee dhaammatee ture. Wasiyyaa tana obboleessi isaa Biniyaamin osoo isaaf hin guutin du'e. Akkasuma barri dheeraan dabre kana jidduu. Nabi Muusaan yeroo azaa Fir'awnaatirraa hijraa bahuudhaaf yeroo deemu deemu wasiyyaa Nabi Yuusuf tana yaadate. Qabrii Nabi Yuusuf barbaadanii barbaadanii yeroo dhaban akka dullattiin takka qofti qabrii tana bakka beeytu himaniif. Yeroo kana Nabi Muusaan dullattii tana bira dhaqee, Qabrii Nabi Yuusuf barbaannaa nu garsiisi je'een. Yeroo kana dullattiin Nabi Muusaan maal jetteen? Wallaahi qabrii Nabi Yuusuf sin garsiisu hanga baaylama naa seentu jetteen. Haya, maal barbaadda, baaylama kan kee naa himi na garsiisi jennaan, hangaan jannata keessatti ollaa kan kee ta'u wallaahi sin garsiisu jetteen. Gaafii ajaa'ibaati. Nabi Muusaan cal jedhe. Maaliif cal jedhe ni beeytanii? Tokkoffaa irratti Nabi Muusaan ghaybii hin beeku, waan boru dhufuu taa'u. Lammaffaa irratti dullattiin tun dalagaa gaggaarii gurguddoo akka Nabi Muusaan qabu. Tanaaf jannata keessatti ollaa Nabi Muusaa ta'uu hin dandeessu. Yeroo kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Nabi Muusaatti wahyii godhee, jannata keessatti ollaa kan kee taatee si haa garsiistu jedheen. Yeroo kana dullattiin agarsiistee Nabi Yuusuf reefka isaa fuudhanii karaa Beetal Maqdis kutan. Obboleessa kiyya kabajamaa, obboleettii tiyya qaalii. Atis niyyaan kan kee niyyaa lallaaftuu akka hin taane niyyaa jajjabduu haa taatu. Waa'ee addunyaa irrattis niyyaa guddoo niyyadhu, waa'ee aakhirattis niyyaa guddoo niyyadhu. Akkasuma jannata irraayis hoggaa niyyattu akka Ergamaan Rabbi sallallaahu aleyhi wa sallam je'etti ol aantuu jannataa Firdows niyyadhu. Ergamaan Rabbi hadiisa sahiiha keessan maal je'a? Idhaa sa'altumullaaha fas'aluuhul firdawsal a'laa minal janna. Yeroo Rabbi kadhattan jannata keessaa ol aantuu jannataa Firdows kadhadhaadhaa je'a. Kanaaf dalagaan tiyya jannata Firdows nan neetu hin je'in. Namni takka illeen ka dalagaa isaatiin jannata seenu hin jiru. Namni hundi jannata ka seenu rahmata Rabbiitiin. Kanaaf niyyaa guddoo qabaadhu. Inshaa Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si gargaara, karoora kan keetillee siif guuta inshaa Allah. Video kana share godhaatii obboleeyyan keessaniin gahaa. Dhumarratti obboleessa keenya Yuusuf Ahmad Kashk kan video kana isiniif waraabaa jiru galatoomfachuun barbaada. Jazaahullahu kheyran. Inshaa Allah hangan video biroo qabadhee isiniif dhufutti nagayaan naaf jiraadhaa. Rabbiif jachaan isin jaaladha. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.